Irraa mul'atu jechuudha. Mee dhaggeeffadhaa viidiyoo irraa. Walumaa galatti bakka mucayyoon jirtu beeka malee mucayyoon na bira hin jirtu. Barbaachisaa taanaan bakka warra mucayyoon bira jirtu saniin koottaa jedhee mucayyoo as fuudhuu hin danda'amu. Mucayyoo illee fudhachuu illee hin danda'an dhugamatti hojjeta. Yoo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya ashamaa harka fuunee akkam jirtan keessanii fayyaadhaa gaata rabbiin illee fakkeenya jirra. Warreen chaanaala keenyaaf haaraa subscribe, like, share godhan nu faana bal'aa isin jaa. Warreen ammoo maatii keenya taatan like godhuu kan daganne. Har'aan kana qophichaa akkasii qabadhee dhufe. Wanni har'aan kana isiniif qabadhee dhufe dubbii garuu waan jetti jetti illee nafu warreen jetti jettee namaa dhiisi jettanis dhuguma jirtuun dubbatuudhaaf gabbee jechuudha. Jechuun waggaa nama rurrukumu tokko warte hedduu akka sitti dhagamte jechuudha. Ilmi namaa akkamitti akkana ol godhaa jettee yaadda. Sana malee jetti jettee ofoo osoo hin ta'in dhugaa jirtuun dubbatuudhaaf gabbee dhugatti yoo dubbii karaa sabbachuutii fi abdii gidduu jirtu kana ilaalan, nama obboleetti qaba. Akkuma obboleettii qabu sanitti, akkuma obboleettii isaa sanitti ifira dhaabee ilaaluudha jechuudha waan ta'u. Garuu abdii an hedduu takka ana dhibe gara jabeenya abdii. Abdii akkamitti jira kana hunda garaa jabaatee jechuudha. Inni obboleetti qaba, obboleettii wajjin dhalatee qaba. Akkamitti nama akkana godhaa? Ilmoo namaa awwaala jechuudha. Ammallee nama moggaa biyyoonni hanquman qabu, nama moggaa nama san biraan si fidaa jee biraan gadi haasabootu qabaatan خلاص nuti itti jennee sodaannee maal jedha. Haa ishiinis haasabbantu illee ishiidhaaf haadha akkuma haadhati. Akka daaramaa yoo bakka ishiin jirtu san beeke, yoo isa moggaa kan jiran taate mugaan sun yoo bakka ishiin jirtu san habeeku ta'e, maal dhaqee hin finne achi, maaltu dhaqee maan baasin? Obboleetti qaba, obboleettii san laalee maaliif hin baasin? Yoo dubbii akkatti firaachi qabeeti anumaa quban qabu jee ofu jiraachuu. Wallaahi waan ajaa'ibaati. Ani hedduu tokko kana itti jechuun namni ilmi namaa, namni obboleettii wajjin dhalatee qabu tokko akkamitti gocha kanaa namarratti dalagaa yaadayyuu ana dhibbee خلاص nama irraa dubbatu illee hin garre jechuudha. Manguddoo duraan qabatamaan dhuftee akkana akkana ta'ee murtee murteessitee miyyoo sana abbaa illee hin jirtu. Wallaahi dubbiin kun dubbii biraati. Booda ammas waan biraatu dhufuudha taa'aa. Ammallee yaada dura mootummaadhaan torbaa'u jirti. Garuu waan ta'eef wallaa rabbiin miyyoo san nagaan haa baasu. Miyyoon qabatama abdii mukaa jirtu jechuudha. Miyyoon bakka biraa bakka kan jirtu. Isuma waan godhe godhee miyyoo awwaalatuma taachuun jiru malee wadhaa yaa'u. Anta itti ammas dhaan ta'eetu horiidhaa horii sammuun qabu tokko illee ilmi namaa namni akkamitti si awwaalee bari amma hanga tokkoon homii miyyoo sana irraa qaban ishin haasa'u miyyoo sana. Daa'imman taane amma sassaboo masa bara ammaa kana namuu daa'imni beekaa. Nama guddaa waan taatee haga namni fuudhee ishii bachiisee wanni jettee ishiidhaaf isuma ishuma ta'ee ilma ishiiti malee, garuu namni dirqamaan osoo wanni kun dirqama haa ta'u taatee haa namni akkasitti waan gocha kanaa nu taate bakkatti uumatti akka baay'atti ni baati. Bakka sanii. Way hidhanii nama hin taane, way mana hidhaati, way mootummaa irraa qaba. Santee ammoo yoomiyyoon tuyyoo fadhinnaa ishiitis akka teessee haa jaajiimtu taates haala sabboontuu quban qabdu waan takka illee hafuura ishiidhaan dhageenye. Biyya kun dhiyoo naga qabdi moo akkamii yaada jedhu waan ishiin dhugaadha baddee yaada jirti jechuudha isheen. Silaa abbaatee akkanattiin ishiinis hin dhiibte jechuudha waan sakkamtee barbaaduu hin qabdu osoo dhimma ishuu taate ifaa dhiibte jechuudha osoo abbaatee innaa isheen jiraatee tinis itti dhiibte jechuudha isheen dhugaa gootan fayyam dhiisan maal goote. Kanaaf jecha hafuura nu godhanii dhageenye. Nuyi sun achumaan cayyadde. Waan ishiin keessattuu hin beektu. Kanaaf wanti boochee gatti barbaadu jetti adda immoo akkanuma wajjin sabaatu jira jechuudha. Wallaa adda immoo sabaatu jira. Miyyoo waa'ee dhufa itti deebi'ee bifa firaankiitiin firaankii fakkeessee akkanaa miyyoo gaariitti ji'a akka isheen jettu ilaalu jira jechuudha rasabbootii jira. Miyyoo awwaalee jechuudha. Dhuguroottii wajjin hin dhalanne moo namni akkamitti akkana wal godhamee ilaalaa miseensa. Nama biraatti illee saabbaan isaatti illee kaa ergasii as abboon kun akkamitti akkana taatii jee dhufee isa kana hundi ijoollee hin garre irraa mul'atu jechuudha. Mira gaafadhaamee bidiruu irraa. Walumaa galatti bakka mucayyoon jirtu beeka malee mucayyoon na bira hin jirtu barbaachisaa taanaan bakka warra mucayyoon bira jirtu saniin koottaa jedhee mucayyoo as fuudhuu hin danda'a. Mucayyoo illee fudhachuu illee hin danda'a dhugumatti jechaadha. Yoo inumaa yoo dubbiin waan morkaan waan deemtu taate awwaan barbaanne kana dirqiitti yaanii akka barbaadu na godhuuf deemte jechuudha. Rakkaan isaan sabboontuu mootummaan na barbaadu jirti. Minaamni akka isiin tattaaffatu. Yoo ishii wanni taate miyyoo sanuu eeggatin achi fuudhee dhugaa'uudhaa joo jira jechuudha. Dhaqee achi fuudhee ittiin dhugaa'uudhaa joo jira. Wanni akkana jiru amma dubbii booda tolfatu qabdeen malee dubbii booda lafa gala dubbii tolfatu jira malee haa namuu achi haa argatu. Jecha tokko jaharatti isin galuu qabdi. Takkaan hordoftoota keenyaa warreen biyya irraa baatan jiran shamarranii jechuudha. Mootii waa hedduu jira. Namni kan hammaa badee jira. Amma ishii garuu namni wal keessadha. Haga dandeessanitti ishee galan isin jaa. Takkaan hojii wallaahi abdii adabadhu. Adabadhu immoo san deebisi. Maal ati obboleettii wajjin ilaalcha hin qabdu? Obboleettii hin qabdu? Maal akkana garaa wal jabaatan? Billaa alayhi. Bilaan kun tokkotti onni kun baatii meeqa baatii shammakkana keenya jechuudha. Akkana barbaada jiran mootii. Ammallee hin mul'anne jechuudha. Mootummaan nama barbaadu jira. Mootummaa jalaa bateetiin deebi'ee ilmoo namaa waa jechuudha. Mootummaa jalaa batee biyya isaanii yaan mana deebi'ee jechuudha. Ilmoo namaa isin yaadne. Ishiin miyyoon bakka biraa jirti jechuudha. Haa bakka san ni beeka yoo haa bakka san beeku taate maaliif osoo haati sabboon quba qabaachuu baattee achiin dhiiftamu yoo san bakka ishiin jirtu san beekan har'aan tan inni barbaadee baasuu hin qabu. Jaraan. Baasuu qaba. Akkuma obboleettii san laaluu qaba. Kanaaf muyyoon wanni inni akkas jiru nama godhatti bakka isheen jirtu nan beekaa waan jiru dubbii boodaa tolfatuuf malee miyyoon isin garti bakka biraata kan jirtu. Isa kun bakka beeku osoo bakka biraa kan jiraatte isa bakka beeku isa kalessu jiru miyyoon isin garti. Tamma inni Takkaan deeggartoota keenyaa warreen chaanala keenyaaf haaraa taatan subscribe godhuudhaan nu faana badhaan isin jaa. Qophiin xiqqeetarraa kana fakkaatti gamanummaan diraamaalee hedduu isinii qabannee dhufaa jirra. Chaanala keenya kana iddoo qabbanaa'e subscribe, like, share godhuudhaan nu faana badhaan isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.